kenya du sakkan jistan kabajam to kenya adu saati kanar kaban nesni desina misen sakenya on tane subscribe gochu nda kasina like ti share gochu ni motirtin ke sana gatumrati ni fana taw waran nibil sumaru mo umno to motum mambo basiratti tarkam fi fudachu akatti fu fe bexem do be man wo bo oda tarbiya ka jarani titti bakana gudna shawa ka ba ana ida bo abo te ti tarkam fi umno to motum marratti fudatame waran ni motum ma shanta makanta na jefamani heddoni sani mo madawi manerom bifum wal fakkatun gudna gujiba ana dolat cebrano da dolat tarkam fi den gadda fudate ndol to motum ma mbo basi jajje su fi shamade su do be ma wo bo dabaluni manerom cebrano da dolat gujuma sana ana wadaratti tarkam fi fudate ndol to motum ma sadde ta je su fi jaj mo made su oda tarbib sanerom wobon cibra la gadam bi mo den gadda ana aga wa yutti tarkam fi furate lol to motum mambo basse torba jese ku dalama mo made su be sanerom cibra man la gadam bi den gadda ana sababu rutti tarkam fi furate lol to motum mambo basse afura jese ja kama desse oda tarbib dabaluni manerom wobon dulati banatin me shale warana heddu sakabo je be seram amma kallat ma adarsu waran nibil sumaru mo zoni jiddu gale sa godina te shaggar ke satti misen su taharaay bi sisem gabrumma hidda gadi fage fatte ilmar romo rabu ke su gore gama qali ka falun dirre qabso radina ku fise ku fajraachu kanimu waran nibil sumaru mo ilmar romo garbumma de fatani jibban zoni le warana hunde ke satti gurme se lenji warana ke ne fidir kama dabalata bobba sa jere jere ram hal makanan gubon zoni jiddu gale sa le tashaggar ke satti ebla kula turba barakuma lamam diddami lama kadimam to tahara lenji waranum mafi siyasa walitti fufin sanken na fi ture bakka kondaltoni wobo fi umman normo baldan argamanti sirna ho ane bisi se galai mana kapsaw ta de cisum babba se rajderam sirna e bakana ratti kan argaman kondaltoni waran bil sumaru mo dam se bifam to tar dabar sanin isim marsa operation ni jeramu kan e bifam ta yero dulitti haman ummato romo fi waran bil sumaru mo balle su karor famem hojitti galame wante isin ammo farra operation ni chata un karor mo tumma kana fashale sun ummata ke sanin ragabru ma fan kolcho dir kamada chana kabatan jeccun na manerom ebbi wol fakkatan jimaata darbe jechuun ebla kudha shan bara kuma lamaaf diddami lama zoonii kibbaatti kan geggeeffame yoo ta'u gara fuulduraas qeerroo fi qarree oromoo heddumminaan fudhachuun leenjii waraanaa fi siyaasaa kalaatamuuf karoorri jiraachuu qondaaltonni kunniin dabaluun ibsaniiru. Kaboro mea wollo ana bate tifano na mara lola bane masjida gube na majese motuman na no amara guya kale sae bla kuda torba barak mala ma bide mila mara gale lola guda oro ma wollo rati bane mit anche ma lubu na ma fika be nya raga e jira chun na gameram loli guya kale sae umata na gara tiba na miha rasi tifufu wollo ana jile umuga ganda wasang kurkuri fi ana bate ganda salate eddo kila jira muti loli guda nde ma jira chu ode fano ma dene rar gane ni fomsam lola oromo wollo ratti umno neddana no amara fi milishan fanno banan kanan ana batte bakka kila janjro jramutti masjida gubun nama to kwajje sanin namo te heddu made suni sani be kamera lola kanan na gammati ana ji letti namni tor bakka madaye yo to namni lamadu e jiraachu de fanne ram lola batte ratti gegge fama jruni mo ganama kanan namni lamma madaye jiraachu maddenu fi manerom bulchin sinan no amara fanno polisi umna dafi milisha da ci sum bi fakin dawen konnam bula wallo ti dulci se jiraachu ne mameram umman no romo wallo sababa e nyum ma sani ko fam motum mota bayre to bajalati woggo ta dera fi dama ajje fama ke rabu ki fama kasmas qabe nya sama ma angara gayram kesuma bulchin sabi ya ma jalati jeccu woggo ta randar bayya ko ni su kan ne sani rattira wata ma kature jiraatto no romo wallo ndubatum ajje chara wata munalati ummata romo wallo walitti qabun guddati ka so njeri rebi chador sa fi darara hamarati rawata men heddu mi damani namon nakkan man qawmani hidamu kan ibsan jiraatto ne anicha gocci wallotti ta ajru hamile awasi cha jabsun ummati chajil bi facci su kakka ye fatira jarum umman romo biye ke safi ala jiru gocci dugu gasan nyoro romo wallo ratti rawata ma jiru akada batu fi sagale akata u gafatani rom erga umnoni TPL figurini chagadi lakisani bani boda umnoni motu mafira la fi na no baldin na garisiti boba famun darara gudda oromo wallo ranga jira chu redde bi mulla tajram kamni anga mati nu birmate injiru ra ya nit sabiya umata wallo ratti dirama dala ga jira chu kani man jira tonni kale sayero fanno fi umna damara umata ratti ale la ra watan ila la kan turum ni ra ya sabiya kun umani werartu firra qolate jennan jiddu sene umata wallo ratti duka sabane jiram humni ra ya sabiya umata wallo ratti duka se dubatti de bisakun fanno fi umna damara daf su fedain kabu gutu man gutu ti isan de gara jira jadu jira tun ni ada siri ef media af kenan kale sa fi arremo milisha fanno ti mi dan rogaw hamata de ma wan jiru f akano bir matan barban ne jadu jira tun ni ada nu kenan
Magala sulusta ke seti warakawa wami cerugu gasenyi oromo rati lapsam bitin famun ipsame warakawa mfintali yamaran bitin famun kunnian oromo jumlaan fitu wami cagonum wami cakana bala hama akabatu fiti ye fanno kambar baru tau hayoni imi cerati yadep satani manerom. Wagota murasa asfintali yin kunni wami cagul fakata oromo balle sulta sumo gocha katuran kaya dachi sana yoni tibanuma university mfinde ke seti tate nakana umame turuni sani yada tamam agenda kun kondalo tamotum madure yi media fi partile fi mfinde fi magala toromi aman defa tanin de garama jaramiram bulchin sima gala su stas tay kan na normia waraka wandugu gasanyi kan ratti wanjiran kaban waran motum mabil tigina oro gururu wallagati na masade jesem odumol fakatum waran bil tigina kan tibaro wanci durani obbo salamon tayi jesun nagameram ana ababo gururu ti waran motum mabba jolle saddeti barata to kofi ojjata man na mato ko ajjesun nagameram godina oro gururu wallaga ana ababo gururu ganda biftun nu bate bakka adda ko sajra muti waran bil tigina gafa ibla ko shambara kuma lama diddami lama aftawu tagenye na majadam abba jolle saddeti rasa setro sun ajjesu madden kenye manirom maddena kajranitti sabamni namni kun ajjefame sabam lishahin tawjade ko fab jadameram acuma ganda kanatti waranni motumma barata ratta buzayyo fi ojjata isani to ko rasa satiro sun ajjesu maddenda balunnu fi manirom hada barata ratta baati la madrashane kallabda jechun tigni bil siginna nanno sana okamsani kan jirayyo ta umbakka hati isani injirti mucashe man ke satti ajjesani gatan jadameram Odum wal fakkaatun godina shawalita ana wanci intikan tiba haro wanci durani obbo salamon taye mudam haraf dachu didde jechun waranni motumma ibla kudda jabar kuma lama diddami lama galgal qabani kale sa jechun ibla kudda torba bar kuma lama diddami lama kambi warana isani ke satta ajjesu isani odessi gama sananu qaqqabeni fomsam obbo salamon kana jefame sababa mudam hara in fudaddu jere ko fa fakkata e maddi kenya nefsam odum wal qabate waranni motumma ibla tiginna maqa operationi farari elola jedum babba faman godina walla galita ana qondala gandan didi kiltu cafe jeramu tinna motana ga shangara jabenna na jesu madden kenye manirom namon na jefa man kunnin abdul jalil adam muhammad isa muluka ba kin fa ya tafarrafi shafe kamiso kanne jerama yotan badi to kuma le man isani ke saba sani rasa sana jesan jeru namon nitire nyambe kan akaman den kenya nu fi man tinna mon na jefa man kunnin namota siyasa ke sa ko den kamne fi jire nyedum fa sani jirata yotan Makashane nya chiftan jerun hala sukan nesan ajje san jerum sena barota di oke satti qorman ne akbara kana ummat romo fi sabab sablam mota biye kana mura tembe kum gafa sirne barre o pido jachun wayane kufe bakke sabi ya mad bu jijiram ni nargamu jede kanin nardasinin turrem jijiram bo da bil tigin nan sirne lammi le unduma wol kitte su imparati ke satti ni bure sa jachun da da cha gama kanin bittana barru matti fufem akeni ilmar romo fi sabon ni chunkur famon bro sirne wayane kufi su qabso go cha turan sirne chunkur sa imparati ke sature hunde dan jijiram olantuma ada fi afan sabato ko kan romo sabaa fi sabalam mi biyatti ke sajina ratti daga akse male itti wol kitte su ndandenyam wagota fander ban jechun barakuma lama qur'an erga bi yamad ango qabate ka se eddo wan nageñi damame namni nagam baye galutti dan kame ke salli toroma atti kan ergaman godina le wala gar fan jechun wala gaba wala galita ke lam wala gafi or gururu wala gam jeddu gale satti shawalli ta shawan ka ba fi salale kasmas ki boroma atti kan ergaman guji fi boranni addaduru mane ramu godino ta kanen ittiqamole ni latani jeccun waran bil summaro mo fi milisha fanno jeraman darbe darbe halilla rawatani shakki waran motummatin ummata nagara tirawata mu kan danga darbe kata wejiratun ni nemam waran motumma halilla droni tiyara nga waran la fo sami chakabe nyata nga kay rabu gisu gude du fi kam sura balate yakon ummata ratti wogota avran darban ke sarawata man kan namasu kan ne sura jeru jiratun ni yero garagrati sirie fi media dabalate media le garagrati biada sani kenan qonnam bultoni gurinale romana nanule ton ke sesu janjiratan qamule ratan dadda sadin manni midani fi qabeyni iragu bacha jiratu imatum qamule ratan inni kunisa qamule ratan inni kunisa kanetti qubakan qabu yota ujiddu kanetti midanu matana garagau akumetti fufetti jiram gamtana wa soromo biya kanada dula oromo fi oromo arratti labsame cimse balale fatem gamtana wa soromo biya kanada dula wo boballe su kam najerun oromo fi oromo arratti labsame cimse balale fateram gamtichi sabasen wo bawrana qabso ummat oromo biratti fudata makabu fi de garamu da jederam gamtana wa soromo biya kanada warana oromo fi oromo arratti labsame lachsu nib sabasen wo bon lubbu isa wore gama kafalun biya baasa ada sabai sa fi sirna demokrasi falma dawata sa jederam wo bon bilisumma sabai sa tif qabsa kan jeregam ci wobo de garu jeccun nageñya fi demokrasi de garu shorke summa motumma mormu akata imeram
Motumman ministere mummi abiya amad yada furmata marinun dagale siata asfa mujadu hawad ner dunyafi umnon federala odie sandidun warana tigirar ratilapsen badi gudana kagayeb seram gagama kana furudidun inuma warana bira oromia ratilapse badi gudage sajra kanjere gamtichik abata wobo balesu jadu nakuma kurtummi balesu galana balesu rajirani dadata turan umat oromo rati yakka cimada laga kajirani meram. Ministeri mummi abiya amad garango tergadufan ya siti oromia kaisati namota naga jublan hidun abboti gadada balati namota naga murti mana murti male fitun namota kama irrisun kabeinyo mata barbadesun akkam babalati jira jira gamtichem. Werar lafa fi danga oromia ibu umnota milisha fanno fi umna dama rara watamu bifach asifamu motum mak abati akademus mulati akadiru ipseram. Lafti oromia bakke duti sahama umman nirraje fama buki fama fi kabeinyo mata manca fama jira chu gamtana was oromo biya kana daere. Kanafi motate wankarrayu salale fi gorinale wallaggati ta ajiran akka fakkeenya tereram bakke wankanneen ti yakki ummat oromo ratti raawatamu fi dimmidaanga oromia cabe akka dokatu gochuuf tajaajiloonni bilbila interneti fi elektrika akka gargarcittu taasisamu kan ibse gamtichi yakka oromia ratti raawatamaa jiru mootummaa Itoophiyaa kan naanno amaaraa fi mootummaa eertiraa addarrummaan itti gaafatamu taaseeram. Umman oromo warana cimaa qe'ee isaarratti itti labsame kana qolachuuf tokkummaa isaa cimsuu akka qabus hubachiiseera. Ummanni oromo warana bilisummaa oromo isaaf jecha wareegama kafalaa jiru cinaa hiriiruun falma kana injifannoon keessa darbuu akka qabu gamtaan hawaasa oromo biyya kaanaadaa dhaamsa dabarseera. Konfedereeshinii waldaalee hojjettoota Itoophiyaa mootummaan seera hojjettoota idil addunyaa akka raggaasu gaafate. Konfedereeshinii waldaa hojjettoota Itoophiyaa mootummaan dhimma hojjettoota manaa godaantota hojjettootaanii fi dararaa bakka hojiitti mudatu ilaalchisuun seerota hojjettoota idil addunyaa akka raggaasu gaafateera. Konfedereeshinichi konvenshinii yookiin waliigaltee seerota hojjettoota idil addunyaa keessaa waliigaltee godaansa hojii lakkoofsa 97 fi waliigaltee godaantota hojjettootaanii lakkoofsa 143 waliigaltee hojjettoota manaa lakkoofsa 189 fi waliigalteen dararaa fi dhiibbaa lakkoofsa 190 raggaa'ee hojii irraa ka'uun mootummaa gaafateera. Pireezidaantiin konfedereeshinichaa obbo Kaasaahuun Foloo biyyi keenya bakka jireenya hojjettoota manaa miiliyoonaan lakkaa'amanii fi hojjettoota manaa biyya keessaa fi alaa 1,000 lakkaa'amaniiti. Waliigalteewwan idil addunyaa kana raggaasuun qaama seera biyya keenyaa gochuuf duula eegalleerra jedheera. Seeronni kun seera hojjettoota godaananii baasuun hojjettoota dararaa irraan gahuu irraa eeguu fi walqixxummaa saalaa mirkaneessuu hundeessuu dandeessa jedheera. Pireezidaantichi hojii dhabdummaan hiyyummaan walitti bu'iinsi hin dhaabanne qoodiinsa qabeenyaa akka qabeessa hin taane jijjiiramni qilleensaa fi balaawwan uumamaa beelli dabaluun lakkoofsa uummataa fi kanneen biroo biyyattiin madda hojjettoota godaananii akka taatu gochuu ibseera. Akka inni jedhutti waggoota shanan darban qofa lammiileen Itoophiyaa baay'inaan dubartoonni 1,839 biyya irraa godaananiiru. Sadarkaa idil addunyaatti hojjettoonni manaa miiliyoona 53 gaan haala hojii rakkisaa ta'ee inshuraansii nageenya isaanii hin eeggamne mindaa hin arganne haleellaa qaamaa fi saalquunnamtii hojii dirqii fi daddabarsa namootaan rakkachaa akka jiran ibseera pireezidaantichi. Itoophiyaa keessatti seerri dhimma hariiroo hojjettoota manaa fi hojjechiistota to'atu akka hin jirre kan hime Kaasaahuun mootummaan dhaabbilee michuuwwanii fi qaamoleen qooda fudhattoonni biroo dhimma hojjettoota seeraan to'achuuf akka hojjetan gaafateera. Konfedereeshinichi mootummaa waliigalteewwan idil addunyaa lakkoofsa 189,97,143 fi 190 akka raggaasuu fi hojiirra akka oolchu dhiibbaa gochuu akka itti fuufus waadaa galeera. Konfedereeshinichi yaa'ii walakkaa waggaa 7 darbe gaggeesseen Itoophiyaan faayidaa aagaa'uu irraa haqamuu ishee ilaalchisuun mootummaan hojjettoota paarkii industirii furmaata waaraa akka laatu gaafateera jechuun kan gabaase Addis Standard. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu namaaf qabanne kanneen hangammaatti hordoftan turanii oduu birootiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.